Amaarri immoo amantiin beeku girisu malee. Girisaan Amaaraa girisa amantiiti. Warra ortodoksii Amaaraa kana jala deemuu agartan waan gaafatu ija duruunfatee taa'e jedhaniin taa'a ciisi jedhaniin ciisa boo'e jedhaniin boo'e. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Share godhaa namni xiqqaadha baay'ee xiqqaadha namni daddafnee daqiiqaa 30 keessatti addaan baafannaa. Yeroo dheeraa duuba walitti deebine. Assalamu alaikum jettanii wa alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaal ka Ahmed Imraan Oromoo ummanni TikTokii jira baalee bareeda wama isin uma dhufe jala hin fiigina. That's a problem. Rakkoon guddichi TikTokiin waan uumameef qaba. Social media addunyaa kanarra uufame keessaa sadii qofatu useful yookiin faayidaa qaba. Tokko Facebook, tokko YouTube, tokko kasadaffaa Twitter. Sadiin kana alatti kun ka dajjaaliif karaa qopheessu. Amma TikTokii yoo ilaaltan wanni achirra deemu cufti isaa waan si'azzanaaga akka ijji kan kee achirra iskiriin irraan baane kasi godhu. Si qopheessaa jira jooniyaa keessa si naqaa jira jechuu TikTokiin jahannamitti si naquuf. TikTokii hordofnaan dhumateef ijoollee ispeeshaalii waggaa 28 gadii kanneen jechuudha. TikTokiin sun bu'aan qabu dhugaa dubbachuufi. Wanni bada bu'aa qabu FB, Facebook, YouTube fi Twitter. Cira kaafee. إلى الجهنم يجون تيكتوكي سنرى ركون ما كنا وأنا أرجدوك فيها وأن هارون إصاب حارة ويرو مرا وأن هارون حارة وأن لوفي أسوس ميلة تنيت لوجوك فوجي نمني كنا ده سبرملي تكنولوجيا دابتو آخر إسرائيل كمبرنو نما كيسا سوسايتي كيسا كوميونيتي كيسا سباسوف أممي adda si baafatu malee shayxaanni jahannamitti si naqu. Dura warra keetii wal si lolchisiisa, abbeetii wal si lolchisiisa, haadhatii wal si lolchisiisa, ganda keetiin, ummata keetii wal si lolchisiisa, adda si baase si lolchisiisa, fuula guursiisa. Eegarii adda baatee kee yoo arga si dhiiset qaccee weebin si gaheet inni kabirii soqata jechuudha. Maraafuu kanarra dubbachuuf dhufe kanarraa miti. Assalaamu alaikum kam jirtan ilmaan Oromoo cufti keessan. Ani ka haasa'uuf dhufe Adwaa fi hidhata Amaaraa. Amaarri Adwaarraa Adwatti Adwaa maaliif jedha? Qorqabbii Salaalee beeytee miidiyaadhaan miidiyaa zawwaraa jirti Amaarri. Salaalee warra qorqabbiin isaanii gad-aantummaadhaan maqaa Amaaraa baafatee amantii Amaaraa hordofee ilmaan Oromoo ulee ta'ee ittiin gabroomsaa baheen maal jedhaman jarri? Salaalee jedhaman jechuudha. Yookiin ummata Shawaa. Ijoollee qabsooytu achi keessaa hin laallatu. Warra maqaan isaanii Biqilaa, warra maqaan isaanii Haacaaluu, warra maqaan isaanii Fayyisaa hin laallatu. Kana maasa'u jechuudha. Kalaallatu Salaalee maqaa Amaaraa baattee amantiin Amaaraa, Ortodoksii Amaaraa, dhaaba siyaasaa, dhaaba Iskindir Naggaa kana warra haga ardhaa ofirratti baatu waan jarri har'a gootenna ajaa'ibsiisee dhufe. Gara ji'afoo FB gubbaa dhufe hin beeku. Adwaan ayyaana. Wanni Salaalee galuu didee Salaalee nu nyaachiftee gabrummaa jalatti nu hambifteef Amaarri amantiidhaan biyya kana dalage. Minilik jechuun jaraaf Gabri'eel jechuudha. Minilik jechuun Amaaraa fi Gabri'eel jechuu yookiin Mikaa'el jechuu yookiin Takla Hayimaanoot jechuudha. Wanni soodduu Minilik fidanii Qiddus Giyoorgisii Amaaraa biratti dhaabaniif maali? Namni kun biyya oomishee haa jennu, Adwaa lolchisiisee haa jennu, maaliif achi dhaaban? Amaarri arangwaadee bicaa qayyii alaabaa amantii kiristaana Amaaraa, alaabaa Ortodoksii Amaaraa qabateet dukkaana keessa Giyoorgisiin taabota baataniitiin Xaaliyaaniin loluu dhaqan jirattiin.
Minilik Amaaraaf bulchaa biyyaatti miti yookiin kiingii miti amantiidha. Kana salaalee galchuuf waggaa 100 hagamii sirra fudhata. Rakkoon guddichi asii. Adwaan eega kabajame maaliif Adwaa addabaabaatti hin kabajamne? Maaliif Baalee Rooba keessatti hin kabajamne eega kabiyyaate? Maal rakkoon jira? Wanni barbaadamu ayyaanni kabajuudhami miti. Dubbiin alaabaa amantiitiin wal qabata. Dubbiin Qiddus Giyoorgisii Amaaratiin wal qabata. Bakki Minilik dhaabate san bira charchiin Amaaraa ka jiru Qiddus Giyoorgisii jedhama. Ka isaan baatanii gara lolaatiin deemanii jedhama. Qajeelaa Mardaasaa ofii maqaan isaa maqaa Oromooti. Garuu qorqabbii jira. Qorqabbii amantiidhaan seente santu jira. Ka cidhaadhaan seente santu jira. Kaleessa Adwaa addabaabaatti kabajna jedhee awaajinan Amaarri akka jirtuun itti duullan gabbayanii ofii gabba'uu sodaatee itti aantuun isaallee salaaltitti gabbaasee maal jedhee አይደለም እዛው ነው የምናከብረው በኩ መቀረ በረተመት ከበጅና አችት ሙና ሼክ ሁሴን አማራ አችት ሙና ጀር አኔ ከነ ድንቅ ሲሱ ሀገ አመንቲ ደፊ ሲያሰን አማራ አዳም ባውት ቢሱ ላበቹ እንዴ ፎር ኤግዛምፕል ኑቲ ጆለን እስላማ ኡመኒ ኦሮሞ እስላማ ሚሊዮን ሸንተሚ ሸኒ ኢትዮጵያ ከሰ ጅሩ አላባ አማራ ሂምበርባሉ አላባ ቢያተው እንደው አላባን አማራ ሱም ካበንቲ አማራት አረንጓዴ ቢጫ ቀይ የሃይማኖት ባንዲራ የአማራ የሃይማኖት ባንዲራ የአማራ ኦርቶዶክስ የፖለቲካ ኦርቶዶክስ ድርጅት የሃይማኖት ባንዲራ ነው። ከኛ ጋር ነቲንግ ቱ ዱ ከኛ ጋር የሀገር ባንዲራ ከተፈለገ ከብሪ ሶቆ ቀበል ነጭ ሊሆን ይችላል፣ ጥቁር ሊሆን ይችላል፣ ሰማያዊ ሊሆን ይችላል። ዊ ዶንት ኬር። አረንጓዴ ቢጫ ቀይ ከነረት ኮከቢ ካያኒ ኡርጂ ወሂ ካያኒ ቀለሚ ወሂ ኢብሰኒ አላባ አማራ አላባ አመንቲ አማራ ኦርቶዶክስን ቢዩስን ዳበቹ እንደደ ወኒ ኢሳን አድዋረት ኢየኒ ፈርማል ኦሮሞኖች ለጤ ከበጁ ይርት ሰላሌች ለጤ ከበጁ ነው አድዋ ይገ ከበጁ ወርባን አማራ ለበ ከወርባደት ያከበጁኑ ለን ከበጁ ይገ ከብያተ ገባባ ዱቢ ኢምብልብልን ለምቻባ ብልብል ተኩን ሀየማን ብልብል ኢምብልብልን አከም ብልብል ሲገለ ከሌሰ ቀሌ ቀጀላ መርዳሳ ኩኒ ነማ አደብልሱማ ኦሮሞ ቱሬ የኢትዮጵያ ባህልና ቱሪዝም ኮሚሽን ማል ያመኩኒ የኢትዮጵያ ባህልና እንዲስ ማሊ ሚኒስተር የሮ ማከነት ገሮ ተኮ አዳራ ኢትዮጵያ አዳፊ ባህልና ስፖርት ሞማሊ ወርከሲቲ ገሩ ሚኒስተር ለምጭኩ ነም አድዋ በክቲ ከበጅኑ አድዋ አደባባይ ጀናልን አማር ገያቴ ወጭናን ለክ ለክ ሲኑም በኩ መስንጀት ዱቢን ከተራ አማሪ ወልጃርቴ ቢየሰን ሚዲያ ደን ዘወራጅት ኦሮሞን ከነ ሁበቹ ቀብደን አትሊስት ቤካ ኛተሙ አን ከነቱ ዋና መኑፍ ገባ ወመደማ ጅሩ ቤኩም በርባቺሳላ ሚዲያ ደዋም ረዘወርቴ ሀታ ወራነ ኢትዮጵያ ሚዲያ ደን ማሊፍ ዶል በከከራ ማንደን ለየተ ገርወር ወደ ቀጀቻት አገርተኒ ሚዲያ አምበራ ሞቱማ አፍራፋው ተደን ሰፋጠሚት ኑቲ ከና ሚዲያ ቶኮ ገዳቡ ደደብነ ቲክቶክ ፍረንጂ ሂንዲ ዱፍቴ ዋን ፈተረ ቀራቱ ጃዴ ሚዲያ ቶኮ ቸንቀም ሚዲያ ቶኮ ቸ ኢንቨስቲጌቲ ጎዴ ዋራች ኬስ ጅራ ሶቄኑ ኑባሴ ዋሳጥሌ ኡመተ ኦፕዲዮ ከነ ፔኔትሬቲ ጎዴ አች ኬስ ሴኔ አች ኬስ አካ አማሪ ከሌሰ ዋን አብይ ሐሰይ በከን ትፍንጫይ ኑቲም ቱከረት ቶኮች ኦፕዲዮ ከጅሩን ዲነ ጎደቴ ከቦዩ መለ ሚዲያ ጀቹን ነመን በርባነለ አች ኬስ ሴንቴ ፔኔትሬቲ ጎቴ ኢንፎርሜሽን ኢራፉረቴ ዋን ደማ ጅሩ መተከቲ ሙልሱ ሚዲያ ከርጎ ቆምና ኢን ቀብኑ ከኑ ቀብኑ ቦዩ ልማነባ ገዳዱም ተከጅሩ መለ ረኮ ኬሰም ቤኩም በርባቺሳ ያልማን ኦሮሞ ኤሰት ኛተባ ጅራ ኤሰት አማር ቢየቴ ኮቨሪ ጎዳ ጅራ ከነ ቤኩም በርባቺሳ ቁልፊነስ አማር ሚዲያ ጀራት አፋን ከጀራት ወኒ መደ ከጀራት ጆደን ኦሮሞ ተቀብሳ ጅርቶ ኦፒዲዮ ኬሰን ጅርቲ ባይዞ ከሌ መለ ደንገዳ ሚዲያ ኢትዮጵያ ኬሳ አማራ ባያሪያን አማራ ዱራን ከነ ጨጨባቺቲ ፍራወል ጉሬ ከነ ባያሪያን ገረደ ወዲ ባፉሬ ቸሪያ አማ በከሰንቲ ሻንጉሊን ጉራቻ ሻንቂላ ሶማሌ ከተተበ አፋን አማራ ከነ ጨጨብሴ ጂቢሲሶች ይወና ከን ወል
kana wajji walii galanii Girisa tokkos beekata kana obsa Girisa hoya namni darbine by the way nama Girisa ajibu addunyaa kana irratti hin qabu addunyaa kana irratti sigale namni akkamitti Amaaraadhaan baran Tigree irraa maan baran Tigreen beeloyne jettee addunyaatti iyyitee Itoophiyaatti iyyitee qamadii erganii foraana foolchaa jirti bara ajaa'iba zamanni zamana ka qaroome qofti nyaatu zamana teettee boottu miti waan dandeettu godhi maaliin gooti waama dandeettu godhi waan si barbaachisu beeki Oromoon akka sabaatitti hagaarraa kanu qabnu dhaabni siyaasaa kenna ka Oromoon miliyoona 40 nu garuu gara miliyoona 80 yoo geenye achuu ta'uu dhabu namni lolakkaa hin jiru du'aa kennallee jiraa kennallee namni dhaabni siyaasaa kenna ka weerrasii qabuu miti yaa miidiyaan kenna achi keessa seenee mee amma Itiyoo 360 Amaaraa sallaan achi keessaa Amaarri kaleessa maalitti ooltanii maal dubbattanii haga abii cinqatee walgahii waamuu dadhabe kaleessa maal jedha walgahii keessatti yoo walitti isin qabe as keessaa baatanii miidiyaa tsinfanyaatii mistirii baaftanii kanaaf walitti isin qabne amma achi annam woroota amanu qofa hojii walgahaa hagana takka cinqisiiftee achi keessa seentee Shimallis waan inni haase Abiy waan inni haase ortodoksii wal ijaartee akkana dalagaa jirti silaa rooyemmenni achi keessa seenee sarasaree cinaa OPDO santa xiqqoo isii wayyoo qabdu ufitti qabee achi keessaa mistirii maaltu deemaa jira maalidhaa jiranii maal shaaxirri deemaa jiru achi keessaa silaa ummata Oromoo kana awareness isaanii kana ol kaasa miidiyaa akkasiin qabu miidiyaa kana godhuuf fedhii qabullee hin qabu ka booyee boochisee akka ati ummata sanarratti duttu qofa si godhu ala teettee duttaa jarattiin wanda leeddare kanatu nama galuu qaba argitee anarra hagamta akka miidiyaan Amaaraa walgahee biyya san zawaraa jiru arra nagar qarallani beeka arra sirritti ifatee nagar Adwa kaleessuma gabbahee qajeelaa Mardaasa kaleessuma gabbahee Adwaan ka kabajam addabaabaayii Adwaa ka haarawa kenname jira achitti kabajama jennaan gabbaatee Amaarri akkamitti asee Minilikiin rabbii keenya Minilikiin jalatti gabbarra malee hin gabbaru jedhanii gabbahanii iyyanii zahabashaa Itiyoo 360 isaatiin fadiinu dunnaan gabbayanii lakki bakkuma isin jettanii kabajnaa nu qaraa kana hin jenne dogongora maaliin godhan kana kilaashii miti qawwee miti mallaqa olii guuraniiti miti miidiyaan ijaaramanii afaan ofii fayyadamanii Oromoo gabrummaa waan nun barbaanne jalatti dirqamaan akka nu alaabaa Amaaraa jaalannu dirqamaan akka nu Minilikiin jaalannu nu godhaa jiran Minilik rabbii Amaaraati malee rabbii Oromooti miti Minilik nuuf shayxaana dajjaal Minilik kalooleef ortodoksii babal'isuuf amantiidhaaf lole biyyaaf miti kalole masqala qabatee taabota qabatee bakka mara deema nama akkana Oromoon kabajji hin kabajju Sidaaman kabaja hin kabajju nama qabna ammoo kana kan barbaannu jedhee achi keessa representiin qabu akkamitti akka Amaarri Abiyyiin laal Abiyyiin asuun jaalatiin deeggaranii waan nu barbaanne nu godhaaf deeggaran jala seenanii qalbii tan hin qabnu nuti rakkoon keenya guddicha asii qaba qalbii qabu seennee achi keessa borobborree waa gasaggasnee suuta cirree jiisuu hin dandeenye badhee dhaabannee lolle waan Oromoon irratti waliin galin irratti iyyina giddii walii gala Oromoon shan irra walii galte shanee wayyaanen takka wayyaanen nu dhiiga keenya dhiiga nu facaasa kana filadhaa diina kaleessaa wayya diina dheengaddaarra diina har'aarra Oromoon diina maa filatte argitee rakkoo keenya beekuun barbaachisa argitee lolli karam deemaa jira maaltu deemaa jira ummanni garamitti Itoophiyaa keessatti namni wayyaanee jala tokkochi hin jiru yoo shanee taate malee tokkochi wayyaaneen diina jedhee walii galee mallatteessee jira Somaa Sidaamoon mallatteesse Affaar mallatteesse Beenishaangul mallatteesse eenyuma shanee malee namni wayyaanee jala
jira asoo dhufte akka biyya bulchiti egaa uummanni mara jiru dhumate kana beekuun barbaachisaadha argite wanni nu barbaachisaa maali akkam goonee sarasarree achi keessa seenne information maaltu deemaa jira nuclear bombing jedhu nu xamadaa jirtu maali walgahiin jira maal fakkaata achi keessa seenuu ka danda'u miidiyaa qabna akka achi keessa seenna jara diina godhe qaata miidiyaan kenna ka jiru jarri diina yaa diir akka jiru bilisiginnaadha waraana bilisiginnaa imaaraa bilisiginnaa kilaashii bilisiginnaa surrii bilisiginnaa paantii bilisiginnaa jettee farra jetteetti eegati diina naan jette hawaasi kennuu hin danda'u achi keessa booda illee osoo jiraate bakka atilee diina eega diina taate sitti hin kennu informationiin ammoo zamana informationiidhaan biyyallee waan maraa zawwartu yaa jiran kana beekuun barbaachisaadha. Oromoo tokkummaa kana dhoggee nu tokkummaa Oromoon hin barbaaddi namni tokkummaa hin barbaanne hin jiru Oromoo waa baay'ee irratti walii galti dhaaba siyaasattu tokkummaa akka nu hin qabaanne barbaada waan inni jedhe san malee yoo ati deemte si farraja Qureesh akka kennaa hin danda'u nu farrajuu hin danda'u garuu namoota kenna ka siyaasaan beeyne kana uf jala girrisiisa karam deema kaleessuma shanee wayyaanee jechaan ture miidiyaan akka jirti waan addunyaan jibbite Ameerikaan gaafa shanee fi wayyaanee waliigaltee dhuftu san isin biyya bulchuu hin dandeettan jedhee itti meetira maaliif ummanni jibbe eego ummanni jibbe sibiiloori kaamale namni si bulchuu hin danda'u ani ka jedhaa jiru maal Amaarri kana take overii godhaa jirti yoo afaan Oromoo waliigalu mootummaa amma jiru kana isaati miidiyaan jaalateeti ka deeggaru wanni isinii galuu didee kana isaati miidiyaan haga qajeelaa achi keessaa dhageettutti haga Ahmadiin achi keessaa dhageettutti Amaarri si deeggaruu hin dandeenye garuu humna qabna moo hin qabnuu jetti humna hin qabnu hayya maal goona jala seennee hamiccirree garagalchinu jedha achitti addaan jirra nuti Oromoon akka sabaatti fi ummata Habashaa ummata zarii Yahudaatiif ummata zarii Giriik kana kanatti addaan jirra bakki nuti addaan jirru as isaanitti duudaniit luka dhiqaniit gad jedhaniit eegari arra bar taammaa bayyane diina biyyi bar namni gad jedhee kophee isaa arraabe ammoo waggaa sadiin irraa taammaa bayyane asitti addaan jirra an kophee arraabisiin jedhaan jiru fuuluma itti tolii informationii irraa fudhadhu jaruma sanuu qorii wasa miccir garagalchi waan hin barbaanne lakki jechaanii waan barbaaddu ka jarri gaarii gootoo jiraate godhaa itti fufsen si wajjin jirra jedhiin namni uf duuba baakii hin qabne baakaappii hin qabaanne hin sodaata diina harkatti kufa si galaam abiyyi makanaa walaal dambaroo itti amaara illee luka jala haruu fi achi gadi utaalee Oromoo jedha walgahii keessatti maal jedhan jedhan amaara miidhame jechuu kana dhiisa asoo wayyaaneen kadheen gadda dhuftu taate namni miidhamu nambar waan namni lafarraa xaragamu isin Oromoo takkan gootu jedhan jedha dhugaa rakkoon wayyaaneen amaara eega fixxe nutti tartiidha nu kabeen warri waa galee warri siyaasatti qoobatee wayyaaneen eenyumaan feetu kasiin feetu mallaqa akka jiruun saamtee distirooy goote Abbaay Tigraayin uumuudha jirra Abbaay Tigraayin kun haga Eertiraatti deema haga Asabitti deema haga Beenishaangulitti deema Abbaay Tigraayin kun wanni isaa raayyiin isaa guddaadha garuu kana godhuuf saamuu qabdi jeettii qabaachuu qabdi helikooftera qabaachuu qabdi mallaqa qabaachuu qabdi diinagdee qabaachuu qabdi faabrikaa qabaachuu qabdi kana godhuuf biyya shookaa san biyya gaaraa san qofa irratti taattee ta'uu hin qabdu maqaa shanee uf jala qabattee jinnii uf jala qabattee agaw jettee qiraaqin boolitti qabdee dhuftee saamuu qabdi amma biyyi sun xaxaa keessa jira xaxaa guddicha keessa amma namni marruu garana harkisaa jira Tigreen garana harkisti Amaarri gara ofiitti harkisti hattaa Eertiraalleen bunaaf boo'aa jira barbareef boo'aa jira kasalaaf boo'aa jira Eertiraan Oromoon tokko ta'u irratti fokasii godhu tokko ta'uuf maal nu barbaachisa waan jedhu beeku maal nu barbaachisa tokko ta'uuf ardhaan masaatiin asii wajjin haasaa jiru kana ya Amaara muhuraan mamaakirti walgahii jedhutti jiran amma sa'aan amma sitti haasofata amiikoo miidiyaa Amaaraa gubbatti Amaarri walgeettee Amaaraa mamaakirti akka jiruun Amaara wanni beekaa jedhame walgahee har'a kunoo ejjennoo dabarsaa jira sa'aatii amma sitti haasofata maal irratti wanni isaan uumanamiif dhaaba siyaasaa tokko godhu irratti uumaman dhaaba siyaasaa ka wama fedhe ejjennoon addaan haa jiraatu nyaatamne Amaara taayitarratti fidu irratti tokko ta'aa jedhanii
ባልደራስ እንጅሩ ኢዜማን እንጅሩ ጅኒ ቅራቅንቦ እናት ፓርቲ አባት ፓርቲ አማራ ወሊቅ ቀበኒ ቶኮ ጉርአ ጅራ ሜቱ ቤቶኒ ኦሮሞ ከከነ ደረጋ ጅሩ ጋፊ ኦሮሞን ቤቶኒ ኦሮሞ ተዓላ ከና ኢይቱ ተካ አከጅቱ ሸኔ ገሬ ቶኮ ቀበቴ ገሬ ካ ወሊቅ ቀቡ እንደንዴቱ ኒውትራሊታቲ አከ ኦሮሞቲ ዳበቴ ኮቱ ሸኔ ኮቱ ኤኑ መቃኒሳ ኤኑ ከነ ብልጽግና كوتو كفاو يعني رفاجر أمنا كجون تقرين تكتاتي أماري تكتاتي أفار تكتاتي سومالين تكتاتي سدامن تكتاتي نمني أدام فجأة نمو كيساكري شبافتشو بربادا جيرو أورمودا تكتا أماري رت والددن كي رت والددن قباسي أورمو تساتلي أورمو في جل هريرسي أورمو تكوبون أكنا قفتي قفا كنا كقول أجرا هنجرو مال تروجي ناب الشيطان شنجر مكان قفتو واني ممر شنيت اوقف الدبلسو ما في جتير واني ممر نو الدنيا كررت شنيت اوقف ما خبر وحيد ابت شنيت اوقف واني اكسد ديمو الدنيا كنر هنجو بيفيتن كيستي اوبوزيتي جرا دابا سياسه الدنيا كنر واني توكوتيلو تشو تግራይ ነው ከሱ እንደንደ ባይቶና ጅራ ትግራይን ኬስ ሳልሳይ ወያነ ጅራ ትግራይን ኬስ አበዳት أرانا جرا تكراين كيس العبادات كوياني لنا إيديولوجيا الدانجمو ويتدين على تلوف قوة تكتان ورمو تكاكتا ترتي واني دلقا جرو organization دلقا جرو جرا هنجرو فقافدو كان أشيت نياتمتي أمار بيسن بلچو مكا إثيوبيا بكمر سفري بالي كيس غاسر كيس سفري جرا چوكت توليغا أمانتي أمارا علابا أمارا كنقبتني بيسن مكا إثيوبيا أفان جراتي على با جراتي بلورتي أمر مرو لقال نمرت ولقال ككذا قولوا إنه سلا بيتوت والرسكيل قبسات يتون كان إنه إبلو جني كراكمبو على كنا إيته بلسجنا جتو كنا سلا تيته تزقبويته دينو ما ديفته بلسجنان أوروميا ملينا جا كنا كيسا بافته بيكم نو دمتي أكا أوروموتي ولدتي كفيدو سلا أما فيديو harcaasuu edan keessa walgahii jira akka lakkoofsa gi'izitti maggaabiitii guyyaa lama torbaan irraatti na fakkaata guyyaa lamatti maggaabiitii guyyaa lamatti walgahii jira ka guyyaa lama walgahii gimgamaa guddaa godhanii harcaasu achi keessatti nama baay'ee dhawa maqaa tsinfanyaa irra kaanii maqaa jinnii irra kaanii amaara keessallee waa xiqqoo oromoo keessallee somaalee keessallee nama baay'ee dhawa ani kana dinqisiisa zamanni zamana namuu abbeera isaatti fiigu zamanni zamana namuu akaakayyuu isaatti fiigu Itoophiyaa keessatti sila zamanni zamana namuu gara adaadaa ofii fiigu gara fiira ofii fiigu walumaa galatti kana ala taanaan hin nyaatamu amaara son jaalatiin tokko ta'e Tigreera son jaalatiin tokko ta'e Somaaleera son jaalatiin tokko ta'e Sidaamana son jaalatiin tokko ta'e Oromoo guddaa hagana ga'u kana tokko osoo godhanii nam tokkochi akka jeetti harkaa qabdu tanaan helikooftara harkaa qabdu tanaan mallaqa baankii haga xiqqaattullee harkaa qabdu tanaan nam tokko karaa raasachuu sun danda'a. Sabni hoo akka Oromootti beekee waan nu ammaa sunu kana beekee sabni osoo galee fi hin dhoogga ummata kana ummata addaan nu facaasaa jiru kana ummata Oromoo addaan facaasu kana. Ijoolleen ala kana hidhattee 2020 tagara deemtu wallaalte sunu osoo Oromoon tokko taateen galti ba. Beetusi ijoolleen nama maqaa shaneetiin hidhattee wayyaaneen ajajjituun hin galti. Oromoon tokko taanaan hin galti gara deemtuun qabdu bakka dhumate. Oromoon maal irratti tokko ta'a? Wanni irratti wal dhabnu eega biyyi tasgabbooytee taayitaan kuni gara deemu beekamee jedhe booddee wal fidna. Amma Oromoon intarastii Oromiyaatiif intarastii Oromoo irratti maaliif irratti walii galti? Argitanii rakkoo bakka jiru. Kana ka godhu silaa beeytota maqaa akka beeytonni Sidaamaa gootee intarastii ofii irratti dhaabattetti akka beeytonni Guraagee walgeettee intarastii ofii irratti walii galtetti akka beeytonni Tigree intarastii ofii irratti walii galtetti akka beeytonni Amaaraa intarastii ofii irratti walii galaa jiru irratti Oromiyaa eenyu dalaga teenne bilchigaa nama balaaleffannaa kenna qabsoon kanuma
biltsiginnaan duute biltsiginnaan kaate ta'ee danda'a nyaate ta'ee danda'a dhuge qabsoon kana siyaasan kana kana argitee ummanni hubannoo siyaasaa xiqqoo qabdan ummanni hubannoo siyaasaa xiqqoo qabdan dubbiin kaxara kana fakkaataa gabaabinatti rabbiin umara haadha qabuu dhugaa dubbachuuf dubbiin as deemaa jirtu baay'ee kaxara amaarri miidiyaadhaan waan barbaade zawwaraa jira miidiyaa kana ka isaanii kenne afaan isaanii addatti naashinaal laangujii ta'aa jira ta'uu kana ijoolleen oromoo baay'ee tabiyyee jirtu baay'ee qabsaa jirti dhugaa dubbachuuf baay'ee tokkoffaa bakki misaa'illi amaaraa miidiyaadha miidiyaa kana keessaa gara nama 400 xareede kaluu kana guyyaa 3 afran kana keessa 400 waaltaa jinni miidiyaa mootummaa kana keessa xareedee amaara iyyaa jirti kaleef kaleessa nama kee miidiyaa irraa nama ari'aan gaazexenyaan ari'ame achi amaara akka jiru harka 99 amaara nam tokko birii keessa jiru achi amaara sochoosanii nama birii achi galchuun kun qabsoo tokkoffa haga danda'een namuu mafcarcar allabbat akka amaara jedhutti jechuudha afaan amaaraatti kana yoon ta'in yookaan yoo hubannoo hin qabaatin Jawaar eessa deemee sila maal godhaa jedhu waggaa 4 irraasitti Jawaar naamin kana waggaa 3 4 irraasitti namni hin ijaaramin gara tokko deemuu hin danda'u nam tokko jala fiida girisa waan taateef tokkochi sun gaafa ciise hin ciifta wajjin hin bootta wajjin xuuxa shisha wajjin addunyaa kanarratti waa godhuu danda'u ummata ijaarame beekaa ka jedhamu beekaa saba ijaare ka qeerroo ijaare akka abinitti akka mamaakirtii amaaraa kaama giri jiru kanatti akka Tigree Hiwaatiif EDF itti ijaare qofatu waa godha haadha kana deemu hin jiru jedhamee jira Jawaar wanni inni si godhu hin jiru Jawaar boottee dhiiftee utaaltee umta akkasii godhuu hin danda'u si gale leebilii wayirra kaanii ashabaarii jechuun hin danda'anii waan fedhan jedhanii kararraa sii qabanii kun akka agartu kana haasawaa miti ka godhu Jawaar gaafa dubbatu qaba dubbatu maal godha dubbiin siyaasaa beeyte ijaaramtee siyaasaa san qoodamu abin waan ijaaramteef har'a mootummaa keessaa ministeera 3 qabdu kan filamin maaliif ijaaramte hin sodaatamte egaa ijaaramte bootaa sii kenne mootummaan taayitaa giddiin sii kenne kun har'a achi keessa seente dhiyootana kun namichi bal'axa bollaa jedhamu bare maa dhufee kawaa takka guyyaa tokko hin qabsaa'in wayita qeeroon akkasii dutsun abii wajjin qoma dhiibee awurooppilaaniidhaan Biraaselsiin tureen dubbiin kana dubbiin ijaarsa keessa jirti bakki siin galle bakki umurii keessa siin galle bakki qiyaaman sirra geette as nam tokko qabattee jala deemta Sheek Huseen jetta gaaf Sheek Huseen du'e achumatti hafte wanni cuftii kalaallatu ijaarsa irratti nam tokko Jawaar yookiin Baqqalaa Garbaa yookiin jinni kanaa miti dubbiin ijaarsa qabda ijaaramanii namni itti jala deemuun iyyattu sun kaati manaa bal'aalte sun ijaarsa qaba ijaaramee dhase yoon ijaarame maal jedhamta girisaa jedhamta afaan oromootti jechuudha amma amaarri amantiin isaanii maaliif gadhaabachuu dadhabe ijaarsan qaban baay'ee ijaarsa baay'ee qabanii garuu ummanni amantii amaaraa kanatti amanutu amantiin beeku girisuu malee naxalaa uffatee yoo miliilikim jedheetu marqadha Gabreeloo jedhan Gabriel jee harkadha Mikaa'el eessa jira maali Mikaa'el rabbi moo malaayikaa addaan hin beeku harka dhabu malee Gabriel yaadineenyaal Mililik yaadineenyaal jinniya imal Iskindiri yaadineenyaal jira imal yaadineenyaa maal jira amantiin itti zooree maaliif matsaafan dubbisan hin sirban matsaafni maal jedha matsaafni kun maal jedha Mililik mootii jedha rabbi jedha ergamaa jedha yoo dubbiste argite agarte amantiin amaaraa wanni akkana rabiishii ta'ee peenxanarra utaaltee ummata kaalchoon dhooltuuf achi keessaa baatee akka amantiin ta'e galee fi biizinasa wanni gatta'aniif maaliif waan dubbisu girrisaa jechuun nama waan dubbifne waan hubanne maali dhaaba jechuun maali taayitaa akkamitti qabatan mootummaa akkamitti fudhatan akkamitti amaara injifachuu dandeenya akkamitti Tigree injifachuu dandeenya kanatu hin galleef
qeeroon tigre biyyaari teertii mi walii gala OPD wajjin Jawaarin faa wajjin uummata alaa wajjin aktivistii wajjin walii ta'anii Oromoon qeerqariyaan asoo OPD'n jiraatiin bii maal ta'a hin beeku girisa beekullee hin barbaadu baay'isuu asoo bar wayita waa hinjifattu ummata ijaarame soyita ka biyya san dhufee fudhatu ka biyya san bulchu jechuu fudhatu jechuudha ijaarsa jechuun kana yoo nam tokkocha boorsaa qabatee olii gad deemu jala ka fiidhu taate rabbi si haaraaramu rabbi si haaraaramu argite nama ijaaramin namni hin tuffata asoo qeerroo Oromoo Jawaar akka gaafa dhufee ijaaramee Hacaaluun duubar beektu kan Jawaar hin hidhamu bar bafisu ijaarsa qabdan ijaaramteera yoo Jawaar hin hiitan ijaarsi gabbaheetiniin maglacaa kenna hin sodaachisa akka jiruun ummata sammara hidhuu hin danda'an ijaarsi nama baay'eedha addunyaas si beeka election mircaa koomishinii si beeka Biraanuu Naggaa faati baay'ee mee ijaarsi kun maal akka ta'e qofa Oromoon akka hubattuuf kan beekne yoo jiraate Biraanuu Naggaa kun faatiidhaa turani bar Lidatu Ayyaale Biraanuu Naggaa kunniin qinijjitiin zamana turan san wayyaaneen jarri hinjifattee dhageennan qabdee hidhatti darbe burtukaan midhagsaa tanafaa hidhatti darbe ijaarsa waan ta'eef addunyaatiyaaf bakki isinii galuu qabutu kan ati gaafa ijaaramtee dhaaba siyaasaa biyya tokkoo keessa taate addunyaa si'iyya biyya keessa dhiisi ummata biyya keessa addunyaan maaliif dhaaba siyaasaa hiitan jedhe yoo gaazexanyaa taate amaarri bakki isin jiraattu eessa dhaaba siyaasaa keessa seenti yaappa ufin jetti hidhuu ufin jetti innaatu ufin jetti abbaatu ufin jetti dhaaba siyaasaa hin ijaaramte nam shan illee yoo taateen sodaataman dhaabni siyaasaa keenya hidhame alaan iyyan gadhiisise ma'aaza intaloo jedhamtiin hidhamte gaazexanyaan hidhamte ala kanaan iyyaniif maaliif ijaarsa qaban የጋዜጠኞች ማህበር ያኔ አማር ijaarsa qaba bakka maratti ijaarsa qaba ማለት የሴቶች ማህበር የጋዜጠኞች ማህበር የጤና ባለሙያ ማህበር kun cufti ijaarsa haga ijaarsi kun siigalutti girrisuun girristu hidhamuu hin dhiistu du'amuu sirraan hafu biyya amaarri saamuun sirraan hafu yeroo mara argite kana rabbiin muhabeesisu ufillee rakkoon keenya guddichi beekumsa irratti fookasii godhuu dhiifnet maashoof laay akka waan nama akka zeegaa Dubaay ta'e tokkotti jiraatti Oromoo ispeeshaalii Oromoon Ismaa'iloon tamaamuun nan jedhuun kunniin qooma dhiibee bakka injooy nama yaadagu biyya jiru keessatti biyyi sun maali biyya dhabaa jirra walaamuun itti galaa jirti amaarri fudhataa jira zidonkeer akka ummata maarsi gubbaa deemtanii torbaan har'aa jedhaniif sa'a 12 qofa yaaddi ijoolleen waggaa 28 irra guddaan isaanii sa'a 12 amma dhufu kan baay'ee Somaaleen asoo badeen dura akkasuudha ummanni Somaalee har'a birrii dhibba argannaan doolaara yeroo guddaa yeroo sanitti dhibbituun yoom dhumtii har'a bor akkasuma yaaddi har'a bor sa'a jahanama jiru kana qofa yaaddi ajaa'iba ummanni keenya warri silaa biyya of dura fudhachuuf deemu bulchuu deemu hagaruma yaaddi haga kan arge asaaran kan argin agarree ijoolleen biyya keessatti miti kan alatti argeessanitti asaaran biyya nu jiru Raashaa kana keessa akkas maal godhaa maal goona jette ree amma jedha reen tuni ijoollee baaletu ree jedha ijoollee baaleeti aksantii baaleeti ree jechuun kuni abdii kuturraa dhufa ummanni abdii kute girisaan guddaan ijoollee baaleeti itti aanaa Hararge itti aanaa Arsii Olaantu tun lamatti qoodamti isaan at least ummata isaanii wal ijaaruu irratti nutaran community biyya alaateetti nutaran girisaan number 1 addunyaa irraa sa'aatii ammaa kanatti ijoollee baaleeti addunyaa walumaa galatti Jaapaan hin dabalatee Awustiraaliyaa dabalatee Bangladesh hin dabalatee Keeniyaa dabalatee addunyaa usin jiru addunyaa dhumatti girisaa bakka waggaa guyyaa 5-6 qofaaf yaadde sa'a 5-6 qofaaf yaaddan bakka dhumatti sa'a 6-6 duuba
nuclear darbamu jiro tete situkol sinjala sikol tumat ani wayane malu makamadi kenatti ne qofatu na galu wanni biyyatti gaafa am galeta min maramaro tamaramaru kana shishan balet tuutamu sun maltu tinaqam laboratory seenu qab jimaan baale gurguramu sun maltu tinaqam laboratory seenu qab ummanni dameji ta'e ummanni sa'a jaha torba caala yaadu dhiisee jira irra guddaa jira achi keessa ijoollee waa yaadu jirtu walitti qabeeti miti ka argi biyya keenya walaayamoon walaayittaan guraageen itti galee fudhatee jira ha ka hafte salaalee bulchaa jira Ismaa'il Abdulqaadir tamaam achi keessa qulqullu akka nama baalee tokkotti na qocaa sirri gabaaba waan arge dubbachuun importanti inkolfa bale kuno kolfa isaatu inkolfa abboon Ukrainiin darbamaa jira Raashaa fi bari Awurooppaa Yuuniyoon walolaa jirti yookaan dafii paaspoora kan kana viizaa sokko inkolfa si kolfa akkam gootu hubannoo jechuu keessaa hin jiru maal irraa dhufa kun shiishan marammoo qabu argite ijoolleen baalee ta dur akkanaa ta dur quttu hillolti dhiini gurraacha waan gootuuf galee fi gooti biyya ofii irratti hin duuti biyya ofii hin jaalatti barmoota irra fokasii gooti dhugaahu shakkii malee dargii waliin qabee lolaa jedhee gaafa ni deeman jetteeni biraa deemtee utaaltee makiina irraa buuti niqaata hilliinan jiraa yeroo sanitti fago Girrisaa lammaffaa seenee jira gaaddisa Oromoo hin beeksa kun afaan uf qabatee dhaabataa baay'ee way footoo ka'uu hin beektu Girrisaan ammaatu Girrisaa kiyya manatti giristuu miti kun xiqqee maalam ምን ይመስላል ደቂቃ ተቀደለ አከና ሞከራም Girrisaa tokko qofa seene haara kabiriilleen jira gaaddisa Oromoo isuma Suura yu kakatu akkana godhattee kaati abdii kutee kaa suura jalaala maal goonaree addunyaarra uumamee chaalenjiif uumamee maal goonaree jedha maal goonaree sila maal haa goonuree nu fixanii bara argitee am dubbii si galee addunyaan kun chaalenjii ta'uun beeku araba gurraacha ta'a jedha qoma dhiibee siree gubbaa taa'ee xuuxu malee araba gurraacha arabni nadaajii qabdi koomunitiin jiraatanii qabiilan jiraatanii hoomlasiin jira keessan jiru shiishan dhumu saambaa isaatti dhuma malee bakka ciisu hin dhabu kubzaa isaa nyaachuu hin dhabu kenna araba gurraacha ta'u malee yaa abboon akkatti Oromoo keessallee Ismaa'eelota Abdulqaadirota tamaamota ummata biyya keessa raalee bulchaa jirtu hin ta'u maal ta'a araba ta'a araba akkamitti taata shiishaa xuuxame akkamitti xuuxa guyyaarraa sa'a jahan xuuxa torba xuuxa wayita xuuxa irratti dubbatin akkami abboo guraageen biyya garaa jirtii bara jirattiin biyya san callin xuuxa sa'a jaatti deeffate dhumata wanni cufti sa'a jaa kana keessa
biyya keenya maaltu jira? Maazariin maal keessa jirti? Haati keenya maal keessa jirani? Badaa guraageedhaan kam ta'e koofarii goote ijoolleen ijoollee teennaa maal taati? Zero. Hin jiru. Waan akkasii itti dhumna. Komantii ilaalin no ilaala as keessa shayxaana tiitis ari'an as keessa komantii ilaalin sinnatti hima. Komantii ilaalin ani peejii kana keessatti addunyaarraa probably so wanni cheekiin haa godhe fibin tokkoffaa nama 4,300 akkas jaannabe dabarsineera. Kuni mana Giriisaan keessa taa'u. Mana kophee baafattee tuudu'attee qaama dhiqattee seentu kun. Manni kiyya akkamitti akka bulu ana beekasii miti. Amma warri gaafii qabdan gaafii nuti ijoolleen baalee wal ijaarree baalee keena maalii jechuudha. Ani waan jirtu sitti hima realitii kana ka durbaata suudee jirtu Giriisu Bangladesh jala Giriisti Pakistaanii jala Giriisti jala maaliif of course eega dhiirri akkana ta'e ka durbaa maal akka ta'u sanuma seemna baalee makanatti balaa maaltu ani kanaa galuu dideetu kana ijoollee wallaggaa yoo laalta ijoollee wallaggaa bakka agartetti intuuta shiishaa ka tuuta wallagga illee jira argeera ambaayisoo amma irra gahee jira ijoollee wallaggaa illee tuutti wanni kun Oromiyaa maratti wayyaanee waliin geette baay'attuu garuu tuutti tuutaa baratte ijoollee wallaggaa tuutaa barata at least tuutaa sa'aatii isaa eeggatee tuuta bori shanee ta'ee dhufuuf hin bulchaa mira at least yeroo harargee illee hin baay'attu harargee Giriisaa tokko argee jira hin baay'attu garuu it's okay. Arsiin olaantu karuu ta'edha. Arsiin olaantu sittiin hii jedhee akka guraageeti akka amaaraa qabdi jedhattiin olaantu tun teenatu. Sittiin hii jettee garaa jara arguu hin dandeettu bafassu. Wayyaanee baharii allaachuu. Garaa jaraa bafassu arguu hin dandeettu. Itoo agartee akka nama maarsii kana dhufetti shushuktaa waan bira. Miskiinni kana kaananiin guddate ka shafaan guddate ka haphiin guddate kana miskiin. Kagamaa gamana maaltu deemaa jira quban qabna deemuu malee qabsoon awwalaa beekumsa qabsoon awwalaa awareness qabsoon awwalaa maaltu deemaa jira sarraawundii kee ilaaltee qorattee hubattee sii galuudha awwala qabsoon yoo siin galiin an tokkochi dhufee si girisiisuu danda'a. Kun dhufee si girisiisa. Marrinuu si girisiisa. Mallaqa kee saamee si girisi kolfa. Har'a meetu warri shaneen kunoo seente bara Finfinnee seente siin jedhu sun meetu. Baala roobee tokkocha malee ka shaneen deeggarina agartee beektaa. Warra FB gubbaayyuu kana keessa hin jiru. Maaliif an akkasiin gara tokko dhayne beeku. Tokkoffaa gara tokko dhaquuf akka qabaachuu qabda. Mini wal ijaartee garam deemti. Eessa dhufuu baali dhufuu jedhanillee. Kam addaan beeyna kamtu mini kamtu wajjaame kam addaan beeyna. Mirga keetiif anytime dhaabbachuun barbaachisa. Akkuma salaalee nu bulchuu kanatti mini nu bulchuuf dhufte asoo wayyaaniin walii galtee dhufte. Sanuu wayyaaniin Finfinnee ittiin dhiiftu nam shanachi bakka keettee fi gara baalee kana gad ergiti. Gara harargee kana gad ergiti. Kun sii galuun barbaachisaa awareness jechuun kana. Awwaluma kana wanni waa godha jettee jala hiriirtu kun inni nuu mataan isaa fairnessii qaba of keessaa nama ofii qaba nama keenya qaba. Bakka bu'aan kee achi jira. Ka ummata keenya ka beelahaa jiru kana eegari boolla qotu jira boolla bishaan keessaa baasu achi keessa jira kanaa hubachuu dadhabde mini tu dhugaa rabbii dubbachuuf dhufeetiin hin boolla keessa wayta nu bar warra baaleetiif mallaqa qoonu tokkochi mini birrii shan buuse hin jiru kana awareness jechuun kana yarattiin akkam isin jettee waa sii galuun barbaachisaadha. Ijoollee islaamaa tana ta jimmaallee ta harargeellee ta maalii tanatu waa darbe dhugaa dubbatu. Baalee beelootti miniin dantawa darbe. Wayyaanee afaan Oromoo dubbatu dhugaa dubbatu. Namni gara nyaatiin aan qabne dhufee na bulchuuf itti dhiisaa riili sun dayyuusaa jedhama. Sigalee
miidiyaa irraa girisiisan marroo jedhi marroo firroo qirroo meetu marroo تقلدالن تقلدال فارهم فلي جولن نتي جولن مقالت شوايه سوقن سغتي جلن سوقن تبانو الامون نكسنجو مع كلاي كوميتي من انغوتي رفتي اورميا تجري افدر تجري ب4 كيلو تنيتي اورميا بلجيتا اسماعيلو تو بلجيتا عبد القادر تو بلجيتا مسجدنا ايجارتا مدرسانا ايجارتا امتك انك بالي بيله هيسن كغال لسا دماجرو كورين سا دموسني بشان ناقوتي بشا ولتي كنا كوفتفي really siapa really sokat du gilisan tokko tokkon dhabamu ummanni biyya keessa sin jedhan annama kiyya nama fira kiyyaatu biyya galee deebi raashiya ma biyya nu jiru kanarraa galee deebi shaneetana dhiisinaan jedhan zarii kiyya foon kiyya shanee matana وما فيتي هاغوتو دي سين چالتي غناات غريسادا سيبيكا وارات باي ذا نمني شيشاتو تو فينتو نكو تيادو ميول بركا لا بيا غليدي بي نمچ ابو بيا كيست جرتي نم تو كوچ كاكنا موكا انتو كنيونا وناتي ام بيا امني بيا اويرنسي كبا اچتي وارغا اچتي لفرت ولا كوني زمن واقو غوتو قمدين بري شنتمان بي زمن واقو غوتو قمدين بري شنتما بيابه ار قمدين بري كوما شيء وتتن سينما اما سيغله زمن نجي جيرما سمين اردين كون شفتي ساوني مرينو كانت افرنا نوبر ورنا نو halkanta guyata watabajiita habonata ganata girisan kan be girisan bakka jiru san qofatti tindimisi أنا تجريسها جدو أمتها ولدت قبيتي متي حتى يقول شبابا ولدت قبيتي متي جريسها ما دوغا قفان جريسها جريسها دوغا بكار جبرتو جريسها مجان ترينا كيسة تركو جريسها مجان مقايسات أبيتي تشوك حاجة نكاية بانني غما لالو جل كبوت باننو شابو ميديان كابنا جرا شابو ميديان سني takka yoo laalu gaariidha dhugaa dubbachuuf takka wanni dhiheessu maaliin kuni gaariidha nama jechuun nama yeroo maraa saba ufiitiif yoon ambaale robe dogongore dhaabbadhu jedhee haga fedheriyaa kiyyoota abbaa wanna dalagaa jirtu sirrii misiin jedhu sun nama akkasi beeku namni callisee wama tokko jara asowwata kan beekin mee waa isin himuu ijoolleen afaan amaaraa dhageettan waan ajaa'ibaa ani nama waa qoratu nama jalatti shanii jedhamtu tana ta durillee ta waggaa 50 illee ta waggaa 5 illee jala deemu amaara illee jala deemu 5 illee jala deemu maalifi tigree illee jala deemu hubannoof kamtu hattu kamtu waliin hataa jira kamtu egarii booddee kennaaf nu gaarii miti hubachuuf jechuudha hubannoo jechuun kana namicha abbaa caalaa lataa jedhamu tokko kaleessa naahoo televiziyoonii fide asin dura abbaa biyyaa namicha jedhamu kazarii ennu namicha jimmaa bulchisu abbaa jifaar kazarii ma isa abaabilee abbaa jifaar tokko akkanuma isaat miidiyaa irratti fidanii waan ajaa'ibaa irraa dhagaye namicha kanarree magganxal የሚባል wanni magganxal oromiyaa tana buqqisuu jechuun pirogiraama keessatti jira jennaan awwalan jiraa ture qaatarraa kaafne ana asin dura abbaa biyyaa irraa dhageessinitti rakkoon nama kennaa waan dhumisu sira jarri nuun deemtu kun gajala girisaa jiru kun maal barreeffatte wanni amma jarri sitti himtu kuni mircaa koomishiniin seenu dhaabni tokko biyya bulchuuf mircaa koomishiniitti galmaahuu qaba mircaa koomishinii wayita isa galmeessu waan inni barreeffate manifestoo isaa dubbisa higga dambii isaa dubbisa isni haa qabu amma sii galee xiqqoo battee sirraa galee amma addi bilisummaa oromoo dhufee alaabaa finfinnee keessa gannaa dhaaba jettee warri alaa girristu caffee jinnii qiraaqimboon kunniin dura pirogiraama jiraa dubbise manifestoo jiraa dubbise xiqqisii gala Itoophiyaa keessatti mirgi kenna yoo eeggaminu Itoophiyaadhaa fi Itoophiyaa keessa jiraachuu barbaannaa jira maali differensiin bilisiginnaatii fi shane pirogiraamaan bulchita waan amma naan jettiin
kanaaf warri amantii hordoftanillee namni islaamaa tokko dhufee akkanatti soomii akkanatti nyaadhu yoo sin jedhati nama islaamaa yoon ta'in as kenni qara natti himte garaan galatoon garuu qur'aana kee as kenni jedhi hadiisa kan keessan as kenni jedhi dubbis ka kiristiyaanallee matsaaf quddus masal as kenni baay'ee masal isuma dubbisaati gaariidha nama gaarii naxalaa adii uffatta maasha Allah itti nafne dheeraa qumatiin kan keebata dura as kenni matsaaf waan sitti himuuf namni wanni waraqata irratti barraa'ee takkaa miti yeroo namaa walii galtee godhan daal akka jarri daawud ibsaa girrisaa guddaa akka ta'e maal hin beekne asmaraa dhaqanii girrisiisanii rakkoon tokko hin jiru makiinaa sii kennin nabbana sii kennin afaan hin tiqaaqanii galchanii mana hidhaatti galche asoo gaafsa waa barreeffatee kaayoo san gabbaasa silaara ila kunoo jaran addunyaa laala kale walii galle kanarratti nagane qabxii irratti wal gantan dubbadha afaanin haasu eenyuun amantaa afaan waan barreeffamee fi wanni afaanin sitti himan takkaa miti galatooma maraafu amma qaayineen gaa amma nadaajii finnee jirra gaafii namni qabdu barreeffadhu daqiiqaa lamaa sadiin takkame gaafii xiyyaa kennaa malsi asirratti waa barreessaa involvii godha calleessaniin taa'ina የሰነፎች ቤት አታርጉት Aha. Ijoolleen teenya eessa barachuu qaba mee kanuma naa gorsi seenaa barachuu qabeedha wama fedhe siyaasa seenaa joornaalizimii bakki barachuu qabdan kan siyaasaan ispeeshaalii baay'ee barbaachisaadha. Akkamitti hooggantoota Oromoo gaafii akkamitti hooggantoota Oromoo yaada akkasii hubachiifna bareeda eenyu baay'ee si sultaan bayaan bin sultaan akka itti hubachiiftu duraan dursee jarri tun yoo agartanii jiraatan ummata walitti qabdee ummata ofii waan barsiiftu miidiyaa Tigree miidiyaa ofirratti bahanii iyyan si jaanjessan jechuudha. Awwala bakka agartanitti bakka jarri yookaan birrii saamuu birrii waliin guurachuu dhuftutti bakka jarri walgahii qabdu dhaqa nambar wal. Achitti gaafii anamma sikti haasee kan itti kaase. Si galee gaafii kana nam tokko yoo kaate si jaanjessanii kaadiree jiraatiin si gatteessisuu mala wal ijaara deema. Namni afurii shan nam dhugaadhaaf nama jeequuf nama arrabsuuf osoo hin ta'in gaafii gaafadha. Ijaarsi keessan maali? Tokkummaa Oromoo irratti maan daleen? Beeytoonni Oromoo maaliin walitti dhuftanii akka Oromootti benefiitii Oromootiif hin daleen jedhi gaafadhu waan namni sitti yoo gaafatte sii galaan bire. Akkasii galatooma jabaadhaa rabbiin wajjin haa jiraatu Ramadaana illee qophaayaa dhufaa jira. Haganuma har'aa fi salaamu alaikum.